akkam jirtan kabajamtu sarraa wantoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii duudilee irraa qabnee dhiyaannes nutti himna. Duulli humnoonni Amaaraa gamtaan Oromoo walloo irratti jalqaban itti fufuun ibsame jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitti akka himanitti duula kanaan lubbuun namoota nagaa dabraa jira. Duula kanaan mootummaa naannoo Amaaraatu duuba taa'ee nutti babbaasa kan jedhan jiraattonni qe'ee keenya irratti dhumaa jirraa jedhu. Duula kanarratti humnoonni shororkeessitoota fannoo humni addaa fi milishaan naannichaa itti hirmaataa jiru jedhan jiraattonni. Hooggantoonni garee shororkeessaa fannoo irra deddeebiin uummata Oromoo irratti dhaadataa jiru. Boruudulli miidiyaa hawaasaa humnoonni Oromiyaa ala dhufan akka bahan gaafatu adeemsifamuuf jedhamu. Qindeessitoonni duula miidiyaa hawaasaa harka caalaa tiwiitarii irratti adeemsifamu kana akka jiranitti duula kanaan loltoonni Eertiriyaa humni addaa milishaa fi fannoon Amaaraa akkasumas humnoonni federaalaa Oromiyaadha akka bahan ni gaafatama. Kana malees naannoleen duula Oromiyaa irratti labsame irratti hirmaachuu irraa akka of qusatan duula kanaan ni gaafatama jedhanii jiru. Hanga amma naannoo Oromiyaatti humni qindaa'an qaamolee garaagaraa hirmaachisee 1800 caalaan bobba'uu eeranii humnoonni kunneen uummata Oromoo irratti akka waraanaa raawwataa jiru jedhan qindeessitoonni duula miidiyaa hawaasaa kunneen namoota nagaa ajjeesuun qe'ee jiraattota barbadeessuun mana jireenyaa ibiddaan gubuun qaamolee mootummaan bobbaase kanneeniin gola Oromiyaa garaagaraa keessatti bal'inaan raawwatamaa akka jiru himni jiru. Humni qindaa'an mootummaan bobbaase kun waraana bilisummaa Oromoo dandamachuu waan dadhabee fuula isaa gara namoota nagaa ajjeesuu fi qabeenya uummataa barbadeessuuf isaa murtii deebisee jedhan qindeessitoonni duula miidiyaa hawaasaa kunneen. Kana waan ta'eef humnoonni kunneen saffisaan Oromiyaa gadhiisanii akka bahan gaafatama jedhanii jiru. Duullee miidiyaa hawaasaa kun boru galgala akka Itoophiyaatti sa'aatii 2 jalqabee adeemsifama jedhamee jira. Duula miidiyaa hawaasaa kanarratti uummanni dammaqinaan akka hirmaatu qindeessitoonni yaamicha dhiheessaniitu jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessa miseensota waraanaa haaraa leenjisee eebbisiisee raadiyoon inarraata biyyaalessaa akka gabaasetti waraanni haaraan lakkoofsan hedduu ta'e leengadda shawaalixaatti eebbifamee jira. Warri ammaa kun leenjii waraanaa fi siyaasaa walitti fufiinsan erga fudhataa ture booda eebbifamu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Gola Oromiyaa maratti miseensota waraanaa haaraa leenjisaa akka jiru kan himee waboon dirree waraanaatti sinjifannoo olaanaa galmeessaa akka jiru beeksise. Qabsaa'onni waraana bilisummaa Oromoo gootummaa kutannaa fi bilchinaan qabsoo qindaa'aa adeemsisaa jiraachuu eere warri amma bakka garaagaraatti leenjii eebbifamaa jiru humna qabsoos darkaa olaanaatti ceesisuudha jedhee seenaa eebbaarratti ajajoonni olaanoon waraana bilisummaa Oromoo fi uummanni argamutu gabaafame. Ajajoonni olaanoon wayittuma kana haasaa taasisanii yeroo murteessaa waraanni Oromiyaa irratti labsametti eebbifamtan jedhaniin warra eebbifameen duula mootummaan Oromoo fi Oromiyaa irratti labse gamtaan fashalsina jedhanii jiru. Waboon tibba kana zoonii kibbaattis waraana haaraa hedduu eebbisiisuun ni yaadatama. Rakkoo shororkeessitoonni fannoo fi humna addaa naannoo Amaaraa uumaniin daandiin guddichi Finfinnee deessee geessu cufamuun dhagahame. Daandiin kun shawaa roobitii fi haxaa'ee irratti cufamu jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitti himan. Rakkoon kunis kan uumame humni shororkeessaa fannoo fi jedhu mootummaa Amaaraan deeggaramu Oromoota walloo irratti lolaban hordofeetti jedhame. Lola godina addaa saba Oromootti fannoon humna addaa naannoo Amaaraan deeggaramuun uummata Oromoo irratti bane namoonni nagaa hedduu miidhamuu fi qabeenya guddaa manca'uu odeeffanne. Humni shororkeessa Amaaraa fannoo naannoo Amaaraa gama bahaatti qofa humna 1100 caalaa leenjisee hidhachiisee akka babbaase beekse. Hooggansi garichaa sirna eebboorra haaraa leenjan irratti uummata Oromoo walloo fi Oromoo guutuu irratti wayita dhaadatu mul'atee jira. Eenyaa silixaanee masuloon yeraasu maannimati yesatan izi walloolaay ልዩ ዞን ብለን ያስቀመጥነው ማህበረሰብ ቁጭ ብሎ ቢላ እየሳለል ነው ለዛ መልስ ተዘጋጅ። Lola Tigraay caalaa kan Oromoo fi Oromiyaaf miseensonni fannoo fi dargaggeessi Amaaraa qof qopheessuu qabu wayita hoogganoonni fannoo hubachiisan viidiyoolee mul'isan bahanii jiru. Naannoo Amaaraa gama bahaa qofatti fannoowwan 1100 caalaan leenjuu eeranii leenjii fi qophiin kun bakka maratti cimee akka itti fufu himanii jiru. Zaalima Amaaraa ትልቅ ተቋም መስርተን አማራ እየተሰባሰበ ምስራቅ አማራ ፋኖ ላይ ያለማጋነን የምነግራችሁ በዚህ በወሎ ምድር ብቻ ከመቶ ሺህ ያላነሰ ፋኖ ተመርቋል። ከመቶ ሺህ ያላነሰ ሎለ መገረን ሽሮኬሳ ፋኖ ኦሮሞት ወሎ ረቲ በኔ ፊ ዳንገ ወን ኦሮሚያ ረቲ ኦሮሞ መረረቲ በኔም ካዮ ቅንዳአ
akka qabutu ibsameem namoonni oromiyaa miidiyaan tarkaanfii isaanii kennan fannoon lola jabaa uummata oromoo irratti labsee jira jedhan tarkaanfii garee shiroo keessaa fannoon oromoo oromiyaa irratti fudhataa jiru dhaabsisuuf oromoon humna gitaan ofirraa qolachuu qaba jedhan namoonni yaada isaanii kennan aggaammii garee shiroo keessaa fannoo qolachuuf waraanni bilisummaa oromoo hidhannoo fi humna namaa cimsuun dhimmaan akka murteessaa akka ta'e dhaabaniitiin jiru. Guddina shawaa kibba lixaa aanaa wanciitti waraanni mootummaa nama ajjeesuun dhaggame jiraattonni har'a yaada isaanii OMN fi kennan kantiibaa haroo wancii duraanii kan ta'e obbo Solomoon Taayyee namni jedhamu dhiyeenyaa waraana mootummaatiin ajjeefamuu himan sababni ajjeechaa kanaa muudama haaraa fudhachuu didde qabata jedhuun akka ta'e odeeffanne obbo Solomoon sanbata humnoota mootummaatiin qabame dilbata kaampii waraana geeffamuun ajjeefame jiru jiraattonni aanaa wanciitti namoonni nagaa hedduun mana hidhaa magaalaa cittuu fi kanneen birootti guuramanii hidhamanii akka jiranis jiraattonni himanii jiru. Milishoonni oopereeshinii farra riiphee lolaa maqaa jedhuun waraana oromiyaa irratti labsame morman sadii aanaa abaaboo guduruu keessatti uummata fuulduratti baafamu rashanaman jedhame isin farra nageenya fi gufuu badhaadhinaa waan taataniif namni isinirraa barachuu qaba jedhamuun rashanaman jedhu jiraattonni dabalata qabna. Godina horroo guduruu wallagga aanaa abaaboo guduruu ganda biiftuun nuuf baatee magaalaa quubsaa jedhamu keessatti ture gocheessuu kanneessaan kun poolisii humna addaa oromiyaatiin kan raawwatame jiraattonni har'a oromiyaa miidiyaa neetworkiif yaada isaanii kennan taateen kun guyyaa afur duram ta'ee jedhan miseensota milishaa fi namoota ajaja mootummaa fudhachuu didan yookaan labsii mootummaa dura dhaabbatan jedhaman keessa namoonni sadiif lamuudhaan uummata walgayiif yaamame duratti baafamanii jedhu kana dura miseensa milishaa oromiyaa ta'uun isaan waliin hojjechaa kan ture obbo Abtaamuu Tagaanyee abbaa ijoollee saddeetii dabalatee namoonni kan biroo lama kanneen maqaan isaanii Rattaa fi Tarreessaa jedhaman dabaree dabareedhaan gara waltajjiitti akka ol ba'an taasifamu namni yeroo sanatti ture hime namoonni kunneen miseensota qaamolee nageenyaa aanichaa akka turan kan himan jiraattonni ji'a tokko asitti lola maqaa farra riphee lolaa jedhamuun oromiyaa irratti labsame dura dhaabbachuun uummata nagaa ajjeesuun ni ga'aa jechuun mormanii jedhan. Isin farra nageenyaa fi gufuu badhaadhinaa waan taataniif namni isinirraa barachuu qabaa jechuun obbo Abtaamuu Tagaanyee uummata fuulduratti yeroo sanaan kan ajjeesan ta'uu jiraattonni dubbatan namoonni afaan lamaanis uummatarraa achi butamuun rasaasan akka galaafataman hirmaatan waltajjicharra ture oromiyaa miidiyaa neetworkitti himee jira. Qaamoleen mootummaa maqaa nageenya eegsisuu jedhuun oromiyaa keessatti bobbaafaman hawaasa nagaa of fuuldura deemsisuun rakkoof saaxilaa jiraachuu fi ofii kaampii ta'anii milishoota gara lolaatti ergaa jiraachuu komiin irra deddeemin ni dhagahama. Namoonni hidhannoo maleeyyiin ajaja poolisii diduudhaan harka duwwaa fi ogummaa malee lolatti bobbaanu jedhanii falman ammoo poolisii humna addaa oromiyaatiin ajjeefamaa jiru jedhameera. Lolli shororkeessitoota fannoo amaaraatiin oromiyaa irratti labsamee humna qaamolee nageenyaa mootummaan garasitti bobbaaseen ol ta'uu jiraattonni gurnaalee wallagga bahaa fi yeroo guduruu wallagga himan shororkeessitoota fannoo kanneen namoonni afur ajjeefamuun ibsameera Naymaa Umar dabalata qabdi. Jiraattonni oromiyaa miidiyaa neetworkitti akka himanitti dheengaddarraa eegalee waraanni guddaan godina wallagga bahaa aanaa kiiramuu keessatti gaggeeffamaa jira. Lola adeemsifamaa jiru kanaan gandoonni baadiyyaa aanaa kiiramuu fi aanota ollaa kiiramuu jiranii baay'inaan to'annoo garee faannoo jalatti kufuu ibsanii jiru. Ganda lalistuu Somboo Jaamutti abbootiin warraa afur hojii qonnaatti bobba'anii osoo jiranii haala suukkanneessaa ta'een garee shoorar keessaa faannoo ofiin jehuun ajjeefamuu isaanii jiraattonni himanii jiru. Namoonni ajjeefaman kunis obbo Oljirraa Ababaa, Taakkalaa Birree, Biqilaa Baanjee, Geetuu Shifarraa kan jedhaman yoo ta'u maasaa qonnaa fi bakka xaafii qulleessaa jiranitti humnoota faannoo jedhaman kanaan ajjeefaman jedhani. Sana booda tuulaa xaafii fi qabeenya isaanii saamame humnoota kanaan fudhatamuu jiraattonni ni dubbatu. Namoota afran kanaan alatti illee gandoota baadiyyaa aanaa kiiramuu kan biroo keessatti ajjeechaan suukkanneessaan qonnaan bultoota Oromoo irratti raawwatamaa jiraachuun kan himame yoo ta'u abbootiin warraa kumaatamaan lakkaa'aman gara magaalaatti baqachaa jiraachuutu himame. OBN bulchaa aanaa kiiramuu wabeeffachuun gabaasaa guyyaa kaleessaa tolcheen hanga ammaatti aanaa kiiramuu qofa keessatti hawaasni nagaa 115 ta'an humna faannoo jedhamu kanaan ajjeefamanii jiru. Haaluma walfakkaatuun godina horroo guduruu wallaggaa aanaa amuruu keessattis
ورانی هم نشورر که سافانوتین امت ورومو ارتی بنامی جباته اتفوفون لبون قامولی نگه نامو تو ما دبلته لبون حواس نگا دبراج را چون هممی اجی چاسو کنی سا قرنام بلتو تا ارتی راو چاجرو دبلت چون ویوتا مراسا آسیتی میسینسو نی پولیسی فدرالا کفتی بای این نیسانی دیدمی لمتان شورر که سیتو تا فانوتین آمورو که ستی اکا جی فمن مدین افسانی جرون هم نفانو کن موتو مانان نو اماراتین دیگرمی ارومیاتی ببا فمیکن میشالی ورانا امیا فی تجاجل میدیا بلچین سا موتو مانان نو امارا را ارگت چاجراچو رگالین نمرکنیسو ویرر لفا لولی هم نو تا فانو کنان ارومیا ارتی لبسمی جو تا کن لکوب سیستوس کامولین کنین ورانا افا لبسون ارومیا فی ارومو ویر روف تیب بکن جبیسنی حجج چاجرون. کابر ران ولو فی سلال گدو گلی سر ران کر ریو کی بلیت آتین دان نو جباتی فی امیا لیت ار ران آمرو فی کی رمو که ستی لولی هم ماتان راو تماجرا. پلتگنان ارومیا ایب سباسون علا ترکان فین کابت ما فی گهان حلی لاغری شورر که سافانو لابسی سفرت تی هنجرو جامی امتان کومت ماجرا. Orang itu berarti lembiran Ethiopia orang Rusia Ukraine rata bantu degar orang Rusia berada abangnya lalu fena jangan kalis embassy fena jadi dalam teriiran ini mulutan akami dia lingkup asal itu lembiran kuning kacara mani lalu fgal maaf embassy Rusia menggalaf fena na nak abangnya cergam fudra cergam ini hatu mal embassy Rusia fena tergam lalu Ethiopia Rusia flow langgal mesuf karora kangkam nipsa mejram embassy Rusia fena jero yero amat jadi le dile mal gal melas tota adem sa kanjur hemera di makna rata yang goni cuppe wanjiran yang kapanim warana tigra ilaj seman di maritas gabbi abata biyota gam tumani wa cuppe rati ada murta walau akka inda bersenim rasyan mirga segale segale kufisu kabdu fayiram te kufisatur tem kanafis de gertoni mutma Ethiopia rasyan je chatron yuro warana tigra ilaj rati adin soma trech amerikan tigra ilaj gerti je chon warri mufatim alaba rasyan kapate herida baha katuris ni adatama warri ama imbasi rasyan deme warra kanata umbala warri jalan juru gama beratin warri imbasi rasyan dakem Gaga Madinah de Ethiopia muda terjala warabak acuf berbadu tak umma lawar rejalan istirum. Rusia melakukan udar madde bagi tu beli seti namu ta ishe cina hari rani lo langka cara jadi je cun warilit ak ekatran gabas ni kan naya mertrim. Gada buat tu ta OMN tu ni dilihat rakaman ni ihan ni kan fakat ha kopilin OMN tefufu fayata.